السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كون جرتان نجا فيا المان ورمو هندي بكا جرتانتي سلام النقو كل إنسان رالس ناقو أكم نجا فيا جرة والله مي أوديسا سينا شير قد أولي دبرسا شير قد أولي دبر وما جباب دون دبدا وجباب دون دبدا توكو تجري في أشاغري lama waan as deemu kana keessa Oromoon eessa jira maal qooda keessaa qaba kajuu ogaa waan namarraa haasa'u jirra teenya irraanfannee jirra waa takkallee huu keessan jirru jechuu lakkoossa Tigreen achiin geessa abiyyi kana godhe abiyyi Tigree maadhooyte Tigreen abiyyi maadhooyte kanarra jirra jechuu maaltuun nu daggafamee jira gaafa Tigree yoo abiyyi moohatte Oromoon maal arka abiyyi yoo Tigree moohatte Oromoon maal arka وانجو كنرة تجريو أبيو تجري موته غافا تشيس دبي درانو دري مالا يا هورا أبا هورا دوغي يتي أوروموف دمته يجو أوروموف دمته خالي غالا توري غافا إلا سلاسي غافا ميليليك غالا توري غالا داغن نباسن هركافي هرمان أمورا توراني أما مرمان نغيسا أموراني إجموتان نغيسا باسو تاان gaafa abiyyi Tigree mooyas garagale amaarri dur harma mureet harkan umure manceen gurgure amma immoo morman umureet ija mutaadhaan nu keessaa baasanii nama Oromoo yaa'u kana hunda yoo xiqqaate ija takka keessaa baasanii ija takka qofaan malee ija lamaan gartee Itoophiyaa keessa jiraachuu hin dandahuu dhalli Oromoo kajuu heerri bahaa jira heera akkasii bahaa jira Oromoon miila tokko qofaan deemuu qaba miila lamaan deemuu qabu harka lamaan deemuun qabu dalagatuun qabu harka tokko muramuu qaba miilli tokko irraa muramuu qaba iji takka keessaa ba'uu qabdi bal'aa ta'uu qaba waa sadeen kana dhabuu teessanii jechuu hamma abiyyi Tigree mooyee as garagalu Oromoon akkuma amma raftan kana raftanii teessan taatan carraan isin mudatuu taa'u heerri ba'uu taa'u namni dhala Oromoo ta'e miilli tokko irraa muramuu harki tokko irraa muramuu iji takka keessaa baafamu waasadeen kana dhaba kanaa isinit dhufuu taa maal jeeuma jaa akkuma tana dura wanni nan dubbadde gaafa isin dhiichistan ilma abbaa gadaa jettan waan hin ja'aa ture namoonni ni dhageessanii kana quba qabdaniif hin qabnelleen amma immoo wanni dhufuu taa'u gaafa lolli kun karibbe Oromoo miilli tokko irraa murama harki tokko irraa murama iji takka keessaa baafamti waasadeen kana dhaba ijji takka bal'aa ta'uu qabdi harki irraa muramuu qaba miilli irraa cituu qaba akkasi jiraataa jechuu korokonchiidhaan akka socho'uu hin danda'u dhaloonni Oromoo dhalatu hundi sadarkaa sanitti tarkaanfiin akka irra fudhatamu akkasitti malee jilchee Oromoo sababii kana ilmi harki na cite sababii kana miilli narraa cite sababii Oromoo ijji na keessaa baafamte ilma kiyya akka ijan dhabne akka harkan dhabne akka miilan dhabne jee abbaan ilmaa dhaamuu danda'utti Oromoo irratti tarkaanfii fudhatamu teessii jechuu gaafa guyyaan sun ga'e. Yoo Tigreen abiyyi moohatte hoo maaltu dhufaa? Tigreen abiyyi yoo moohattes wanni haaraan wareegama ilmaan namaatiin Oromoodhaaf mirgi kennamu takkan jirtu. Mootummaa gartee rimootaan hoogganamu. Kanuma akka OPDO takkaa'u akka Hayilamaariyaam Oromoo warra ofiinjuu warra gartee har'a nu qabsaa'ota sabaatiif injuu kana kawaan akkasii hayyamu feeka achirra keesseeti qabeenya Oromiyaa Tigreen hudduun seentee mataan akka bu'uu dandeessu mataan seentee miilaan akka keessaa ba'uu dandeessu hayyama sumudaa dhaamuuf malee carraa akkasiin jiruu jechuu carraa akkasiitiin dhufa yoo Tigreen moo'atte Tigree yoo moo'atte qabeenya Oromiyaa biyya Oromiyaa bakka feeteen seentee keessaan ba'u mootummaa feeka kan Oromoon feetu dhaabota Oromoon feetuu fi Oromoon irraa hawwitu irratti keessi mootummaa qabeenya Oromoo too'atuu hin dandeenye kan olaantummaa maqaa qofa qaba san fiddi Tigree yoo moo'atte abiyyi yoo moo'atte immoo akkaan isiniin jeessanii waa sadii dhabuu teessan ija takka miila tokko harka tokko irraa cirama akkasitti abbaan ilmaaf dhaamaa guddisaa jechuu akka wilii dhimma Oromoo jeetiin harki narraa cite miilli narraa cite ija na keessaa baasan sababii Oromooti yaa ilma kiyya akka
Oromoon himannee an Itoophiyaa malee akkasitti ilmaan akka Oromoon guddifatu godhamu ta'a jechuudha. Kana gaa kana lameeniin nuu dhufu ta'a kana keessaa Oromoon kan filattaa fedhinnaan sirra jirti. Arra beeytonni keenya kalee gaafa Oromoo jabeessaa humneessaa diinagdeedhaan Oromoo namni waa lamaan jabaata humni tokko diinagdee humni tokko qawwee lachuutu harkatuudhaaf qawwee harkatuuf diinagdee si barbaachisa. Sadarkaa idil addunyaatti Oromoon alaa keessa mala baasaa tooftaa uumaas waan addaatiin diinagdee walitti qaba. Uummata Oromoodhaa hidhachiisaa. Oromoon ifiifis hidhadhaa dandeessu mataa keetti dadhabdu buleessaa way dadhabdu ilmaan adeeranii way dadhabdu eessuma dabaladhu san dadhabdu gosaa lammiin hidhadhaa of qopheessaa gaafa jennu caljan arragaa ammas carraa tokkicha kanaaf carraa isa maayyi Oromoon ama dhibba shantam dhibba afur gabrummaan haftee Oromummaan dhabamuuf carraa tokkicha kanaaf carraa tokkicha kana abshaala qaroo gamna nama coolle kanas ba'ee saba kana baraaru eenyu jira eessa jira jiraatume jiraatu isaa ba'u yoon jirre akkamitti jiraachifnaa akkamitti balaa kanarraa of hambifnaan gaafii ilmaan Oromoo ta'uu qaba. Rafu jiraa jechuu Oromoon mataa miila biddilibsii uffatee rafu jiraa jechuu rafuun kun kasaaraa guddaa sirraa numa rafta ati numa rafta hoggaa carraan dhufe hunda numa rafta namni takka shawwadama lama shawwadama sadi shawwadama afur ilmi namaan shawwadamu jechuu namoomuman qabne jenna malee nama hoggu afur shawwadamu bakkuma takka sirnuma tokkoon bi shawwadamu takkaan dhageenya addunyaa irratti kanaaf shawwadamuuf carraa tokkicha kanaaf isa dhumaati. Kana keessa akkamitti baanaan gaafii ilmaan Oromoo maraati. Kawaa beekus kawaa godhuu danda'us taa'eetuma yoo ka'alaan alu taate taa'eetuma waan namaa ka dubbatu taate wanni dhufaan jiruu jechuudha. Wanni ati teessee gaara gartee danqaraa mukaa fi gaara dhagaa malee gaaran jiru kana eeyidee bilisummaa barbaaddu siituuf jiraa Oromoo. Kanaafuu gabbayi if barbaadi odoo yeroo sitti dabarre. Odoo yeroon sittin dabarre saantun dabartee jarri kun wal moohatee karibbee as dachaa'e taanaan wanni ati sossohuu dandeessu takkan jirtu. Sa'aan ati itti sossootee waa uumtu jallaa keetis itti diriirfattee diriiraa kan keetis itti qindeeffattee tokkummaa kan kee uummattee sirna kan kee caasaa kan kee caasaa diinaa buqqistee caasaa kan kee caas diriirfattee lafaan gattee abbaa biyyummaa keetiif falmaa gaafa isaan achi as deebi'an diinaa fi wal gaggabse odoo inni gattaa'een bayyanan yookaan achi as deebi'e tarkaanfii irra fudhattee dhabama yoo goote qofa furmaata harkatta. Santaa'uu baannee usteetuma akkuma amma teessu kanatti hamma isaan moohatanii wal moohatanii si dhufan teessee eeggatta taanaan tana gaa kasaaraa irraan galle rabbiilleen siin hin feene namnilleen siin hin feene Oromoo siitu fedhe namni boochuunis abbaan itti boochuulleen hin jiru jechuudha. Kanaafuu taa'uun sirra hin jiru lafaa ka'e saba keetiif biyya teetiif dhugaa quuqama yoo qabaat alaa keessan jiru daangaan fageenyi siin daangeessu lafaa ka'e yeroo ammatti imimmaan firraaquuf dhiiga kan kee firii itti godhatuuf yoo lakki kan jettu taate carraan kanaa dhufu taa ana ganumaan dubbadhaas birachuun dubbaddu guddatteef dubbii harreetti hin fe'anii kanaafuu wanni as deemaa tanas abbaa keessa laallataa jan akka jaldeessi baan hubanarraa fuudhi jennaan ija keessaa fuudhee toodoo ofirraa laali jeen jan boo maali jennaan abbaaturra laallataa kanaafuu sitti himne Oromoo siitu keessa laallata waan sii ta'a waan si dhufuu deemu tana akfirraa hambisuu fi fitti dhiisu sibirra jirtii jechuudha. Bara dhufaa dabra booyu dadhabne bara dhufaa dabraa dhumu dadhabne dhumaatiin akkas sirraa haftu hin jirtu jechuudha. Gaafiin bilisummaa akka ammaan tan Oromoon itti deemu kana bilisummaan dhuftuus hin jirtu jechuudha. Dhiigaa lafee itti cabsitee mana daagatti gaffeessitee mana itti taayifeessitee jiruuf jireenya dhabdee
isaanis dhoowwuu jiruu jireenya ofii dhabdee isaanis dhoowwuu dandeesse of keessaa baaftee qulqulleessitaa jechuudha. Akkasitti gartee bilisummaan dhufe. Akkanumas sadotti mana oowwaa rafaa, biddeen oowwaa nyaachaa, barnoota barachaa, daldalaas daldalachaa bilisummaan dhufuu dandeessu hin jiru. Bilisummaan akkasitti dhuftu biyya Afrikaa keessa illee hin jirtu. Oromiyaa dhiisi. Kanaaf lafti Oromoodhaa jarri itti ilaalu Oromoo fi lafa Oromoo nuti Oromoo fi hin jennu lafa teenya fi hin jennu tan akka dhaalmaya abbaa isaanii ilaalan. Nuti immoo teenya jennee ilaalla. Teenyummaa abbaa biyyummaa lafa teenya nuti namaa jechuudhaaf namooma keenya hojiin mirkaneessuu fi abbaa lafaa ta'us hojiidhaan agarsiisuu nurra jira malee akkanumatti seenaan jirre himanne lafa abbaa keenya Oromoo teenya saba keenya nuti saba jechuun maanaan qabu hin qabu. Jaldumminni jaldeessaafuu maangoonee jechuudha. Heddumminni jaldeessaafuu maangoone. Tigree nama 500 nu bulchaa ture. Amma Amaarri waggaa 50 waggaa 120 way nu bulche arra deebi'ee faraqaan isa geesse nu bulchuu deema. Eenyu qabatee jallaa keenya. Ilmaan dubraa kabakka irraa deemu itti deemuun beeyne namni hortee ofii namni dhiiran eegu dubartii eega. Wanni dubartii shanyii biraa heerumtee fidde gaagaama qabdi. Gaagaama santu asiin nu gahe. Namni bakka irraa fuudhu bakka itti kennu adda laallataa jechuudha. Rabbiin wanni jalqaba sabaa wal beekaa jee uumeef akka namni waliin laaqamee wal keessa laaqamee waliin miineef akka firraa eeydanii shanyii qulqulluu walirraa hortanii ilma abaluu intala baluuti wali kannitanii walirraa fuutanii nama saba gartee sabaaf abbaa faadhaaf ilma quuqama qabu kabiyyaa quuqama qabu sabaaf quuqama qabu dhaluuf keenya kaan irraa dhalee taan abasharraa dhalee abasharraa gosa 550 irraa horteet kasaaraa keessaan baane keessa dhiiraa fi dhalallee nu nayxe. Arra akkam goonee gingilchaa kamiin adda qulqulleessita. Rakkoo taate. Kanaaf Oromoon deebi'ee of laaluu fi deebi'ee of qoratu ilma eenyuuti gosa eenyuuti eessa dhalate eessa guddate. Shanyii isaa takka takka wal qoratu danda'u qaba. Namoonni gariin hoggaa ilma eenyuuti gosa kami ibidda kami jee wal gaafatu. Oromoon tokko akka Oromoo wal qoodu gosaan ibiddaan balbalaan wal beekuun wal qooduu miti. Kana yoon beekin ilma eenyuuti jetteeti achi kaatta jechuudha. Ilma haadha malee abbaan beeyne. Ilma abbaa malee haadhan beeyne. Kan eeysuma hin qabne. Ilma eeysuma malee adeera hin qabne. Kanaatu tun lafa Oromoo guute. Abbu sadiichin lakkaawwate. Warri keenya bakka akkasii maarree sanii jeetuma. Kana wajjin egaa rakkannee kana fuutanii beekaadha hayyuu siyaasaati hayyuu maarreeti fuutanii itti kannitanii badii galan qabne baddanii haftanii jechuudha. Kanaafuu dhaamsa kiyya maayyii deebi'aa of laala hin rafinaa kaa teessan kaa dhaabbattan deema. Maal ta'uu qabnaa nuti jarri maalirra wallolu jira eenyuuf wallolu jira eenyurra wallolu jira. Gaafa lolli sun dhaabbate hoo nuti maaltu nu mudatu ta'a. Kana wanni Oromoon barbaachisu malee diina lachuu diina Oromoo sadeenummaa sadii ta'e diina Oromoo Shaabiyaan diina Oromoo Tigreen diina Oromoo Biltsiginnaan diina Oromoo namni ati irraa bu'aa eeggattu hin jirtuu jechuudha. Yoo ifiif boofni abbaa if maraaje yoo ani if marre eenyuun na maraje boofni. Yoo ifi marre gaafa wanni kun kar tokko xumurame maaltuutu Oromoo fi Oromiyaa mudataa jara ifi rabbi walitti kaase kana Oromoon if jaaree of qopheessee gaafa tokko moo ati osoo inni bayyanannetti dhabama sayyoo godhe qofa injifannoodhaan galee abbaa biyyaa ta'a. San godhu baattee akkanumatti osoo asirraa iyyinu osuma alaanallu oduma wal dheessinu oduma wal lollu oduma wal nyaannu
dhufe carraa tokko hin qabne. Ammallee tokko jiru. Lola ammas Tigraay fi Abiyyi jidduutti bilchiginnaa jidduu baname kana addunyaa yoo ka jidduu teessee mootummaan coomsaa haa dhaabbatu jette Oromoon maal qabateeti coomsa san keessa seenaa. Dhaabni isaa 12 tokko ta'uu hin dandeenye. Gaafa kanallee kasaaraa guddoo Oromoo mudatu ta'a akka amma deemnu kanaan dhaabni 10 anis Oromoo jee coomsa san irra wal ga'e taanaan addunyaan akka laaltee duma kun ummata maraataa asuma taa'ee saba tokko dhaaba tokkoon ejjennoo tokkoon dhufe qofatti biyya kanniti jechuu addunyaan yoo kasaniin carraan kasaniin dhufu taatellee Tigraay fi bilchiginnaa jidduu seenanii addunyaan mootummaa coomsaa dhaabdee shigigir mangistii naa dhaabbatu jettee ka shigigir mangistii san keessallee qooda dhabuu teessu Oromoo bifa amma jirtu kana hatattamaa yoo kan sirreeffanne taate abbaa fedhees haa ta'u abbaa fedhees dhaabni Oromoo fi Oromiyaa maqaa dhaatu luuccee hooggana tokko jala galu hooggana tokko jala yoo gale qofa ce'umsi carraan sun yoo ka dhufu taate keessaa gartee abbaa mirgaa ta'uu danda'a biyyi sun itti kannamtu carraa qabaachuu danda'a. Yoo kasanin goonee hundinuu kurnanu anis dhaaba kanaat anis Oromoo anis dhaaba kana jee achi keessa kan wallakkaa'u taate kun ummanni gartee biyya diiga malee biyyan jaaruu jette addunyaan maaliif jarri kun ifiifuu waliin dhiisu walii galteen qabani tokkummaan qabani ummata ifiifuu saba tokko tahee biyya takka walii qabu ka dhaaba dhibba takka qabu kanatti biyyan kenninuu jetti gaafa san dhaaba tokkoon dhufe saba dhaaba tokkoon dhufe qofatti addunyaan kenniti carraa sanillee irratti hojjechaan jirtu jechuu Oromoo. Kunis kasaaraa fidu ta'a. Odoo bakki san hin geenye waan hin jiru kana hundarratti itti yaadu turre jira. Tokkoomuu turre jira. Sabaaf biyyaaf taanaan dantaa keessan taanaan itti fufa. Sabni Oromoo immoo malli kan keen jiru namni gartee raammisee isaa dabe jennaan hundumaa jechuudha. Uumamuma dhaloota qabsaa'ota Oromootii bada kanaafuu milkiin Oromoodhaa hin argamne jechuudha. Yoo akkas ta'anii kan argamne taate. Kanaaf kara hundattuu carraan Oromoo haga qaawalimmoo takka kan nam mul'atu an hin jiru gama kiyyaan. Isin yoo isinin mul'ate ummanni Oromoo ija bal'aa qabdanii la'arkuu dandeessa. Kanaafuu an carraan akkasitti tolfatee namni carraa dhufuufillee of qopheessee dhaabonni Oromoo mooraa takka galee kaayoo takka jalatti hooggansa tokko jala yoo gale carraa barbaaduu danda'a. San dabree carraa qofa taa'ee taa'uun qabu. Alaa keessaa ummanni Oromoo dammaqee hidhatee of jaaree caasaa gubbaa haga jalatti caaseeffatee biyya isaa gaafa diinni kun wal moo'ee dhufe diina daaraa walaqe osoo hin bayyananne tarkaanfii irra fudhatee biyya isaa injifannoo isaa gonfatee abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffatu itti rafee buluun qabu. Kana gooteen argamtu taanaan maa hinfa faayidaa takka malee hafuu ta'eessa asumatti isinirraa dhaabaa ganuman jaa galatooma.